Oduu ijoo olaantummaa seeraa kabachiisuun nageenya biyyaa fi lammiilee mirkaneessuuf kan hojjetamu ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed mirkaneesse. Hubannoon namtolchee saffisa addunyaan to'achuu hin dandeenyeen guddachaa jiraachuu isaatiin sirna bulchiinsa addunyaan hoogganamu akka qabu barreessaan olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuterees hubachiisan. Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan ETV Afaan Oromooti. Oduu sa'aatii kanaa isinitti himnaan Muktaar Abdallaati. Manni marii bakka bu'oota uummataa walgahii idilee 30ffaa bara hojii 5ffaa taa'een bakka ministeerri muummee Abiy Ahmed argamanitti miseensota paarlaamaa fi ibsi kennameera. Miseensonni mana marichaa dhimmoota garaagaraa hula galaanaa marii biyyaalessaa dinagdee hawaasummaa fi nageenya walqabatan irratti gaaffii qaban ministeera muummee Abiy Ahmediif dhiyeessaniiru. Keessattuu rakkoon nageenyaa sochii dinagdee fi jireenya guyyaa guyyaa hawaasaa irratti dhiibbaa geessaa akka jiruu fi rakkoo kana bu'uura irraa furuuf hojiilee hojjetamaa jiran irratti gaaffiin isaanii dhiyeessaniiru. Haaluma wal fakkaatuun naannoo Tigraayitti nageenya waarsuun uummanni naannichaa tasgabbiin jireenya idilee isaa akka gaggeeffatuuf hojiileen hojjetamaa jiran irratti miseensonni mana marii gaaffii dhiyeessaniiru. Gaaffilee ka'aniif deebii kan kennan ministeerri muummee Abiy Ahmed rakkoon nageenyaa Itoophiyaa mariin akka furamuuf hojjetamaa akka jiru yaadachiisaniiru. Marii qaamolee adda addaa waliin taasifameen qaamoleen hidhatanii socho'aa turan karaa nagaa filachuun gara hawaasaatti dabalamaa akka jiranii fi hojichi fuuldurattis cimee akka itti fufuu ibsaniiru. Rakkoon nageenyaa naannolee tokko tokko keessatti mul'achaa jiru qaamolee badii kaayyoo misoomaa hin qabneen ta'uu himaniiru. Keessattuu gochaa badii diinonni amantaa fi sanyummaan dahoo taasifachuun geessaa jiran furuun kan danda'amu walitti dhufeenyaan mari'achuun ta'uu himan. Sanarra darbees hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu biyyaa fi lammiilee badii irraa baraaruu kan hojjetamu ta'uu Abiy Ahmed mirkaneessaniiru. Lammiileen Itoophiyaa gochaa badii baadaa fi baandaa irraa of eeguun nageenya isaa tikfachaa hojiilee misoomaa irratti cimee hojjechuu akka qabus dhaamaniiru. Filannoon waliigalaa marsaa 7ffaa bara kana gaggeeffame fedhii yaadaa fi fedhii uummataa kan agarsiise ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsaniiru. Gochi diinota seenaa fi finxaalessummaa akka hin mirkanoofneef uummanni filannoo bara kana irratti tokkummaa agarsiiseef ministeerri muummee Abiy Ahmed galateeffataniiru. Mallas Amdi. Ministeerri muummee Abiy Ahmed walgahii idilee 30ffaa mana marii bakka bu'oota uummataa irratti argamuun yaada fi ibsa miseensota mana marichaaf kennaniiru. Dhimmoota ministeerri muummee xiyyeeffannoon irratti yaada bal'aa kaasan keessaa tokko ammoo filannoo marsaa 7ffaa bara kanaati. Filannoon bara kana gaggeeffame yaada fi fedhii uummatni jijjiiramuuf qabu kan agarsiisedha kan jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmed taateewwan filannicha gufachiisuuf gaggeeffamaa turan uummanni tuffachuun seenaa ajaa'ibaa galmeessisuu dubbatan. የዘንድሮ ምርጫ ለመማር ፈቃድ ላለው ለየትኛውም የፖለቲካ አካል ትልቅ ትምህርት የሰጠ ዘርፈ ብዙ መልእክቶች በውስጡ የያዘ filannoon bara kana barnoota argachuudhaaf qaama siyaasaa barbaadu kamiifuu barnoota guddaa kan qabuu fi ergaa jabaa kan dabarsu akkasumas uummanni Itoophiyaa seenaa aadaa fi duudhaa waggoota dheeraa uummata qabuu fi salphaatti isa beekuun akka hin danda'amne agarsiiseera. Wanti alatti dubbannuu fi keessi uummataa garaagara ta'uu fi amantaan uummanni qabuu fi dubbiin keessaan haasa'amu gargar ta'uu mul'isa. Filannoon bara kanaa filannoowwan hanga har'aa gaggeeffame irraa wanta adda isa taasisu tokko qaba. Hin galmaa'inaa, kaardii filannoon fudhatinaa, hin filatinaa jedhamaa ture. Uummanni Itoophiyaa dhoorkaa fi doorsisa kanneen osoo hin fudhatin seenaa keessatti namni lakkoofsaan baay'ee ta'e ganama barii irraa eegalee hanga halkaniitti karaa hin baramneen filannoo gaggeessee waan haaraa nutti agarsiisee jira. Karaa biraatiin filannoowwan kanaan dura gaggeeffaman irratti paartileen siyaasaa yaada yookiin miidhaa qaqqabsiisuu ni yaalu ture. Bara kana garuu filannoo mataa isaatiinuu qaama miidhaan irratti gaggeeffamaa turedha. Sababni isaas qaamoleen baandaawwan nutti bobbaasan hundi isaanii warroota filannoo hin jaalannedha.
Uummanni Itoophiyaa gocha diinota Itoophiyaaf deebii sirrii kennuun filannoo milkaa'aa gaggeessuun akka danda'ame kan ibsan ministeerri muummee finxaalessummaa fi baandummaan Itoophiyaa diiguu akka hin dandeenye mirkaneessuun danda'ameera jedhan. ማሸነፍ ከፈተና መሻገር ችግሮችን በብልሃት የማለፍና ሀገር የማጽናት ልምድ ያለው የኢትዮጵያ ሕዝብ mo'achuun qormaatilee darbuu fi injifachuun amala isaa kan ta'e uummanni Itoophiyaa fedhiiwwan kanneen osoo hin fudhatiin tokkummaan gatii kaffaleef kabajatu isaaf mala filannoo bara kana gaggeessuu hin dandeessan hin milkaa'uu yaadni jedhu fedhii qaamolee hedduu ta'us Itoophiyaanonni sanyummaa fi walqoqqooduun nurraa hin eegamu nuti biyya ijaaruutu nurraa bareeda jedhanii sagalee isaanii dhageessisanii jiru kanaaf uummata Itoophiyaa hin beektanii kan jennuu fi karaa kaabaa kibbaa bahaa fi lixaas osoo deemtanii sagaleen dhagahamaa ture kana qofa finxaalessummaan nun baasu baandummaanis nu hin barbaachisu sagalee jedhutu ture maanguddoowwan waggoottan 5 dhufan jiraachuu dhiisuu danda'u garuu ijoollee isaaniif biyya barbaachistu ijaaruuf filatanii jiru dhukkubsattoonni fayyuu fi fayyuu isaanii osoo hin beekin ijoollee keenya biyya isaan barbaachisa jedhanii deeggaramanii filatanii jiru namoonni gaddarra turan filatanii jiru haadholiin daa'imman dugdatti baatanii filataniiru kana salphisnee hin ilaallu kana akka ba'aa guddaa fi imaanaa jabaatti ilaalla. Uummanni filannoodhaan imaanaa nutti kenne ba'achuudhaan biyya badhaate ijaaruuf itti gaafatamummaa paartii isaanitti kennamees kan bahatan ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsaniiru. ጅምራችሁ መልካም ነው። ዘርፈ ብዙ ኢኮኖሚዎች ለማሻሻል የምታደርጉት ጥረት መልካም ነው። ጅምራችሁን ወደንላችኋል። jalqabbiin keessan gaariidha tattaaffiin keessan kan jajjabeeffamuu qabu hanga danda'ametti rakkoolee seeraan alaa hannaa fi rakkoolee tajaajila keessaa fooyyessuun Itoophiyaa badhaate ni milkeessituu jedheeti uummanni Itoophiyaa kan nu filate cheekii duwwaa nutti kenne cheekii duwwaa kana irratti hojii gaarii fi bu'aa fooyya'u galmeessuun ammoo hojii kiyyaa fi keessani cheekii kana osoo sirnaan hin hojjetin yoo balleessine dhukaasa osoo hin sodaatin akkuma filate uummanni rasaasa osoo hin sodaatin sagalee mormii isaa dhageessisuu danda'a. Mootummaan sagaleen paartilee garaagaraa akka dhaga'amuuf yoomiyyuu caalaa filannoo bara kanaarratti paartilee siyaasaa hedduu akka hirmaataniif haala mijeessuus ibsaniiru. Riiformiin dinagdee gooroo caba dinagdee Itoophiyaa haalaan fooyyessuu ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsaniim. Ministeerri muummee dhimmoota dinagdee walqabatan irratti miseensota mana maree bakka bu'oota uummataaf ibsa kennaniiru. Riiformii taasifameen oomishaaf oomishtummaan damee qonnaa gama maraan galmaa'aa jiraachuu himaniiru. Bara kana Itoophiyaan oomisha damee qonnaa waliigalaa kuntaala miiliyoona 1.3 akka walitti qabdee himaniiru. Walumaa galatti dameen qonnaa bara kana guddina waliigalaa 7.7 akka galmeessus himaniiru. Riiformii taasifameen hamma oomishuu dhaabbilee indaastirii jijjiiramaan dura ture 47 turerraa gara 67 ol guddisuun akka danda'ame himan. Bara dhufu oomishaalee indaastirii biyya keessaa gara alaatti erguun doolaarri biiliyoona 1 akka eegamu himaniiru. Gumaachi dameen indaastirii dinagdee waliigalaa keessatti qabus daran guddachaa dhufuuran. Ministeerri muummee riiformii taasifameen dameen albuudaas bara kana qofa guddina 24 galmeesseeraa jedhan. Dameen manufaakturiingii ammoo guddinaa 20.3 galmeesseeraa jedhaniiru. Walumaa galatti indaastiriin biyyattii bara kana guddina 12.7 ni galmeessas jedhamee eegamaa jedhan. Dameen tajaajilaas fakkeenyaaf daandiin qilleensaa Itoophiyaa tajaajila balallii ammatti kennaa jiru kan jijjiiramaan duraarra guddina dachaa 3 galmeessee jiraachuu himan. Daandichi bara kana qofa tajaajila balallii idila addunyaa imaltoota miiliyoona 17 tajaajila balallii biyya keessaan ammoo imaltoota miiliyoona 4 waliigalatti namoota miiliyoona 21 deddeebisuu danda'uu himaniiru. Waggoota 5 darban manneen barnootaa oolmaa daa'immanii 35,000 ijaaramuu ministeerri muummee Abiy Ahmed himaniiru. Kana malees manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa hedduun ijaaramuu kan ibsan ministeerri muummee Abiy Ahmed dameen barnootaa yeroo kamuu caalaa bu'aa qabatamaa galmeessaa jiraachuu himan. Yeroo ammaa yuunivarsiitiin ida'amuu hubannoo namtolchee ijaaramaa jiraachuu fi kunis yeroo gabaabaa keessatti akka xumuramu kan ibsan ministeerri muummee hubannoon namtolchee fuulduree dhalootaaf murteessaadha jedhan. Qulqullina barnootaa mirkaneessuu walirraa waraabuu hambisuu fi damee barnootaa cimsuuf hojiin hojjetamaa jiru jajjabeessaa ta'us ibsaniiru. Barattoonni manneen barnootaa olaanoo irraa eebbifaman hedduun hojii eeggachuun dabalata
Hojii eeggachuun alatti magaalaa bahanii piroojeektoota gurguddoo hedduu biyyattii keessatti ijaaramaa jiran irratti akka hojjetan dhaamaniiru. Maatiinis ijoollee isaanii bahanii akka hojjetan jajjabeessuu akka qabanis dhaamaniiru. Hojii damee fayyaa irratti hojjetameen Itoophiyaan yeroo ammaa qorichoota dhibbeentaa 44 haga 45 biyya keessatti oomishaa jiraachuu ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ibsaniiru. Mana marii bakka bu'oota uummataatti argamuun gaaffilee miseensota mana marichaa biraa ka'aniif deebii kan kennan ministeerri muummee qorichoonni biyyattii gara biyya alaatti erguufis kan dandeessan ta'us ibsaniiru. Bara kana birriin biiliyoona 70 bittaa qorichaaf akkasumas meeshaalee yaalaaf ammoo birriin biiliyoona 60 baasii ta'uu himaniiru. Miidhaa dhukkuba busaan dhufu xiqqeessuudhaaf hojii hojjetameen manneen jireenyaa miiliyoona 3 olitti keemikaalli farra bookee busaa biifamuu akkasumas saaphanni siree miiliyoona 14 rabsamuu himaniiru. Dhaabbilee fayyaa babal'isuuf hojii hojjetameen hospitaala Phaawulositti siree dabalata 1,000 ijaaruuf danda'amuu fi dhiyeenyatti hospitaalonni eebbifaman akka jiranis dubbataniiru. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa carraalee rakkoo waggoota dheeraaf walitti kuufaman irratti mari'achuun furmaata waaraa kaa'uuf uumame ta'uu ministeerri muummee Abiyyi Ahmed himaniiru. Mariin kun heera mootummaa diiguuf osoo hin taane mootummaa fi uummata hirmaachisuun hanqinoota jiru sirreessuu fi waliigaltee hawaasaa haaraa ijaaruuf kan akeeke ta'us ibsan. Rakkooleen yeroo dheeraaf furmaata dhabanis marii kanaan kallattiin furmaata argachuu akka danda'an himameera. Carraan marii biyyaalessaatiin argame wareegama qaalii abdii baroota dheeraa fi hawwii dhaloota hedduu keessaa kan madde ta'uu ministeerri muummee Abiyyi Ahmed himaniiru. የናሽናል ዲያሎግ እድል ሰፊ እድል ነው። ብዙዎች የታሰሩበት ለረጅም ጊዜ ጠየቁት dhimmi carraa marii biyyaalessaa carraa guddaa kan qabudha. Namoonni hedduun kan itti hidhaman wareegama guddaa kan itti kafalanidha. Amma argannaan garuu salphisanii ilaaluun gaarii miti. Nuti amalli qabnu tokko jira. Yoo carraan tokko dhufe ittiin fayyadamnu. Yoo darbe immoo ni gaddina. Har'a jiraachuu dhiifnee yaadaan duubatti deebinee jiraataa yoo rakkannu ni mul'ata. Namni yeroo lubbuun jiru hin yaadannu. Yoo du'e immoo gaarummaa isaa fi gara laafummaan isaa nutti mul'ata. Amalli akkanaa gaarii miti. Mariin kun nu qofaa miti Afrikaafuu faayidaa guddaa qaba. Sababni isaas gadirraa kaasee marii taasifame waan ta'eef akkuma jedhame ariifataan turre. Yeroon kennameef raawwatee manni marii kun yeroo dabalataa haaromseefi ture. Hojii hatattamaan raawwannee miti. Jijjiiramni eega dhufe waggaa 8 lakkoofsee jira. Akka sanan jarjarre heera qabnu kana tasaasuun qabnu haa turu marii wayya jennee waan amannuufi maaf jennaan heera mootichaa dargiin tarsaasuun heera dargii mootummaan Adawaawii tarsaasuun Itoophiyaa hin fayyadne. Haala sanaan yoo deemnee fi uummata mari'achiisuun isa faayidaa qabu qabannee isaan qatetti guunnee waan sirraa'uu qabu yoo jiraate sirreessaa deemna jenneeti. Kun immoo milkaa'ina guddaa naaf fakkaata. የጎደለ ጨምረን የሚሻሻል ካለ እናሻሽላለን ያለው ይሄ ትልቅ ምርታ ይመስለኛል። Mariin biyyaalessaa sirna federaalizimii diiguuf osoo hin taane rakkoolee baroota dheeraaf harkifamaa turan furuuf heera mootummaa cimsuu fi waliigaltee hawaasaa haaraa ijaaruuf kan kaayyeffate ta'uu ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ibsaniiru. አውትፑቱን በሚመለከት አንዳንዱ ፌዴራል ስርዓት ይፈርሳል፣ አንዳንዱ ብዙ መላምቶች አሉ። እኔ ከወዲሁ ምን አይነት ውጤት እንደሚያመጣ መናገር ባልችልም የምጠብቀው ግን በሕገ መንግስት ውስጥ bu'aa isaa gama ilaallatuun namoonni tokko tokko sirni federaalizimii ni diigama jedhanii kan yaadan jiru. Ani gama kootiin bu'aa akkamii akka fidu dubbachuu baadhus wanti eegu garuu heera keessatti uummata Itoophiyaaf yaadonni fayyadan yoo jiraatan akka jiranitti itti fufu jedhee yaada. Yoo fooyya'an immoo eenyuun kan hin mufachiifnee fi faayidaa keenya kan eegan yoo ta'e osoo fooyya'anii yaada jedhu qaba. Keeyyata jiru kan diigu ni uumama jedhee immoo hin tilmaamu. Ka jiru ka cimsu ka fooyyessuu fi ka tolchu ni uumama malee kan balleessu ni uumama jedhee yaadu. Asirratti sirritti na hubattan jedhee kan yaadu
keessattuu miseensonni paartilee dorgomtoota biyya biraas kan jiraattan namoonni siyaasaa nuti haafurru rakkoon jedhaa jirru rakkoon uumnee miti. Fakkeenyaaf naannoo Amaaraa fi Tigraay gidduutti dhimmi walqaayit ni ka'a. Rakkoo kana ammoo nu hin uumne nurratti kufe malee nuti immoo rakkoo haafurruu jennee bar. Rakkoo kana ammoo haafurruu jennee kaane malee nuti nuumne kan mari'annuuf immoo yaadotaa fi rakkoolee mootummaan badhaadhinaa uume furuuf osoo hin taane rakkoolee barootaaf kuufaman mari'annee karaa qabsiifnu waliigaltee hawaasa haaraa haa uumnu jenneeti. የምንወያየው የብልጽግና ፓርቲ ወይም የመደመር መንግስት የፈጠራቸውን ችግሮች ለመፍታት አይደለም። ለዘመናት የተከማቹትን አብረን ተወያይተን መልክ እናበጅ አዲስ ሶሻል ኮንትራክት እንፈርም ለማለት ነው። Manni marii bakka bu'oota uummataa Federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa walgahii idilee 30ffaa bara hojii 5ffaa gaggeesse. Dhimma nageenya ilaalchisuun gaaffileen garaagaraa miseensota mana marichaan kan gaafatame yoo ta'u gaaffilee kaaniif ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsa kennaniiru. Obsaa Irba. Manni marii bakka bu'oota uummataa Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa walgahii isaa idilee 30ffaa bara hojii 5ffaa taa'eera. Manni marichaa raawwii bara baajataa 2018 karoora bara 2019 fi dhimmoota biroo irratti mari'ateera. Dhimmoota walgahii mana marichaa irratti ka'an keessaa tokko dhimma nageenya Itoophiyaa yoo ta'u, dhimma kana irratti miseensonni mana marichaa gaaffilee garaagaraa dhiyeessaniiru. Gaaffilee ka'an keessaas nageenya naannoo Tigraay fi naannolee biroo mirkaneessuu, qaamolee hidhachuun kutaalee biyyattii garaagaraa keessa socho'an gara filannoo nagaatti deebisuu, akkasumas waliigalaan nageenya Itoophiyaa waaressuuf maaltu hojjetamaa akka jiru irratti ሚኒስትር ሙሜፍ ጋፍለን ያተኒሩ የፕሪቶሪያ ስምምነት ለትግራይ ህዝብ ሰላም መልሶ ግንባታና ልማት ወሊገልቴም ፕሪቶሪያ ኡመተ ትግራይፍ ነጋ ዴቢሰኒ ጃሩ ሚሶመ ፊ አብዲ ሃራ ከምበኔ ወሊገልቴ ሴነ ቀቤሰዳ ተኡስ ሙረኒ አቡት ወሊገልቴ ነገኛ ኩኒ አከቲ ፉፉን በርባኔ አኩመ በረሜ ወራነ ፊ ወሊቲ ቡኢንሰ ፊለኖ ኢሳ ጎደቴ ዋን ፊለቴፍ ነጋፊ አብዲ ሃራ ናንቸቲ ዱፌ ቱሬ ዱከኔሳ ጅራ keessumaa qaamoleen hidhachuun naannicha keessa socho'an diinota seenaa Itoophiyaa waliin qindaa'uun biyya gara waraanaatti galchuuf sochii baandummaa taasisaa jiruun uummata biratti sodaa fi gaafii guddaa uumeera. Nageenya naannoo Tigraay waaressuu fi uummanni Tigraay fayyadamaa bu'aalee misooma biyyattii keessatti hojjetamaa jiran akka ta'uuf tarkaanfii qabatamaa mootummaan fudhachaa jiruu fi karoorri gara fuulduraa maali? Uummata Tigraay daddargoota, hayyoota fi namoota miidiyaa irraa maaltu eegama? ከጸጥታ አኳያ እየተሻሻሉ ያሉ ነገሮች ቢኖሩም gama nageenyaan wantoonni fooyya'aa jiran jiraatus amma lammiilee ukkaamsanii fudhachuun maallaqa gaafachaa kanneen kaffalanis gidiraa agarsiisanii deebisu. Ajjeechaan itti fufeera. Keessumaa naannawa hidhattoonni jiranitti hammaataa waan jiruuf dhimma kanarratti ibsa bal'aa osoo nuuf kennitanii. ኢትዮጵያ በለውጥና በሽግግር መንገድ ላይ ባለችበት በዚህ ወቅት yeroo Itoophiyaan karaa ce'umsaa fi jijjiiramaa irra jirtutti mootummaan qaamolee farroota nageenyaa qolachuu fi nageenya mirkaneessuuf tarkaanfii walitti fufiinsaan fudhateen naannoowwan biyya keenyaa baay'eetti nageenyi mirkanaa'eera. Jijjiiramoonni abdii namatti horanis dhufaniiru. Kunis filannoo waliigalaa 7ffaan kutaalee biyyattii hedduutti karaa nagaatiin akka xumuramu gahee guddaa taphateera. Ta'us immoo rakkoowwan nageenyaa naannawa tokko tokkotti mul'atan ni jiru. Akkasumas sochiin qaamolee hidhataniin nageenya lammiilee sosochii dinagdee fi adeemsa misoomaatti qormaata ta'aa jiru. Nageenya argame kana waaressuuf sodaawwan nageenyaa bu'uura irraa furuuf hawaasa siyaasaa, hayyoota, hawaasa siviilii fi uummata Itoophiyaa nageenya jaallaturraa hirmaannaa akkamiitu eegama? qaamoleen hidhachuun bosona keessa socho'an nageenyaaf dursa kennuu akka qaban miseensonni mana marichaa gaafataniiru. ታጣቂዎችም የህዝብ ስቃይ ይበቃልና እናንተም ጫካ መሆን ይብቃችሁ። qaamoleen hidhattanii jirtanis rakkoon uummatarra jiru haa gahuuti isinis bosona taa'uu keessan isin haa gahu nageenyaaf dursa otoo kennitanii fayyadamoo taatu. Du'a, godaansa, saamichaa fi hiyyummaa waan hordofsiisuuf kun immoo uummata isin ni bilisoomsinaa jettan irratti raawwatamaa waan jiruuf rakkoowwan karaa nagaa fi mariin hin hiikamne waan hin jirreef nageenyaaf dursa akka kennitan waamicha koon dhiyeessa. Biyyi keenyaa fi uummanni keenya nageenya yoo argatan isinis fayyadamoo taatu. Biyyi keenyas nageenyi ishee eeggamee humna guutuun gara misoomaatti waan deebituuf biyya fooyya'insa qabdu ni qabaanna. Gaaffilee miseensota mana marii irraa ka'aniif ministeerri muummee Abiy Ahmed deebii kennaniiru. Nageenyi Itoophiyaa fooyya'uu kan eeran ministeerri muummee Abiy Ahmed ammas rakkoo fi garaagarummaa jiru karaa marii fi naga qabeessa hiikuuf hojjetamaa jiraachuu himan. የኢትዮጵያ ሰላም አንጻራዊ በሆነ መንገድ ተሻሽሏል። ብዙ ሰልፎች፣ የሃይማኖት በዓላት እንዳልኳችሁ ከ50,000 በላይ የምርጫ ጣቢያዎች nageenyi Itoophiyaa karaa faallaa ta'een fooyya'eera. Hiriirri hedduun ayyaanonni amantii buufataaleen filannoo 50,000 fi taateewwan gurguddoon ho'itaa deemsifaman rakkoo mul'atu baay'een hin jiru.
rakkoowwan nageenyaa naannolee tokko tokkotti nu mudatan akkuma miseensonni mana marichaa dura kaastan caalatti waliin mari'achuun walitti dhiyaachuun hiikuuf gama keenyaan yaaliin ni taasifama. Isinis deeggarsa akka taasistan abdiin qaba. Gaaffii keessan irratti marii dhugaa affeerraa dhugaa kan jettaniif irra deddeebiin mana marii kanatti affeeruu yaalleerra. Humnoon hidhachuun naannoo Amaaraa Oromiyaa keessa socho'an baay'een isaanii karaa filannoo nagaatiin mariin deebi'aa jiru. Obboloonni keenyaafanis karaa sanaan akka deebi'anii kan barbaannu. Fedhiin gama keenyaan jiru isadha. Maaliif yoo jettan waraanni bu'aa waan hin qabneef mari'achuun waloon biyya jabeessuu ijaaruu wayya amantaa jedhu qabna. Kana cimsinee itti fufna. Dhimma Piriitooriyaa ilaallatuun Piriitooriyaan akka jaarsummaa qofaatti fudhatamu waan qabu natti hin fakkaatu. Waliigaltee nagaa bu'aa hedduu argamsiiseedha. Hundaa ol mo'ataa fi mo'atamaan qixa taa'uun kan itti mari'atanidha. Mootummaan erga mo'atee booda qaama mo'ame teessisee mari'achuun waliif mallatteessuu qofaa miti. Humnoota hidhachuun rakkoo keessa turan sooree deeggarsa hedduu gochuun kutannoo nageenyaaf qabu argisiiseera. Sanaan yoo xiqqaate mootummaan yeroo naannoo Tigraay hundeessuun danda'ameera. Hidhattoonni 60,000tti siiqan kafaltiin barbaaju taasifamuun raayyicha keessaa akka hirrifaman yaaliin taasifameera. Hidhamtoonnii fi booji'amtoonni hedduunis hiikamaniiru. Booji'amtoota tokko tokkodha amma achi deemuun quuqamtoota ta'uun uummata Tigraay jeeqaa kan jiran. Tajaajiloonni dhaabbatanii turan bifa garagaraatiin gadhiifamaniiru. Qabeenya isaaniis eegnee kennineerraaf. Qaama nageenya Itoophiyaa booressuuf socho'u kamiyyuu ittisuuf biyyattiin humna gahaa qabaachuu ishees eeraniiru. Ministeerri dhimma alaa Federeeshinii Raashaa Sergey Lavrov daawwannaa hojii Finfinnee dhufan. Ministeerichi buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Boolee wayita ga'an ministeera dhimma alaatti Daayirektera Jeneraalaa dhimmoota Awurooppaa fi Ameerikaa Ambaasaadar Mallas Alamiin simatamaniiru. Ministeerri dhimma alaa Federeeshinii Raashaa Sergey Lavrov turtii isaaniin qondaaltota olaanoo waliin dhimmoota adda addaa irratti akka mari'atantu eegama. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo raadiyoon sa'aatii kanaaf qabanne kanneen turan isinitti himuun kan isin waliin turan Muktaar Abdallaati qophiilee keenya waliin